Irremediaan humna injifannoodha kan itti dubbattan kan daawwattan YouTube irratti subscribe godha daawwadha. Magaalaa gudditti dheeraaf lankalloo yaadillee dhawaadha. Burqisiiftuu artii ammaltuu wayyuudha. Lammaffaan ararii hubadhaa ammallee warri sassabdan jinni namaa yiitii jechi yoo sii galee oonni leenca guddaa waraaboo ammallee. Irremidiyaa. Irremediyaan humna injifannoodha kan itti dubbattan kan daawwattan YouTube irratti subscribe godha daawwadha. Magaalaa gudditti dheeraaf lankalloo yaadillee dhawaadha. Burqisiiftuu artii ammaltuu wayyuudha. Lammaffaan ararii hubadhaa ammallee warri sassabdan jinni namaa yiitii jechi yoo sii galee oonni leenca guddaa waraaboo ammallee. Heeysummaan ol seentee ulaalula taatee fakkee toona seentee dhiiga koo dhuunfattee yoo seentu kallattee. Hangaar baagee seena keessa guddattee itti galoo heerri dhibbaa heerri lammii teenyaa lallabaadha jibbadhaan maddeeyanii. Waasan qofaa mitii guuza jiraa baay'ees nutti afeerratte tafkii fi tufaanaa sinjirees yaamteeti osoo nurraan kooniin madaan kaleessaati. Murruqii dabaltee calii calanqootti kanaaf hin gufattuu qabsoon Oromooti itti fufti qabsoon hamma bilisoomnutti. Dhaloonni qubee jajjabiitoo jenerashiin ammaa gootoonni eeguutu bilisummaa keenyaaf kan abdannusumaa. Dhaloonni qubee jajjabiitoo jenerashiin ammaa gootoonni eeguutu bilisummaa keenyaaf kan abdannusumaa. Wakolchitu gabrummaasitu dhooromota akaku abaabulanii keessikoota gandiras meeysu deemsiri yaabkoota akaku abaabulanii keessikoota gandiras meeysu deemsiri yaabkoota yaadaloota qubee dhaalota karoome alsaaboon saafeetiin oromoo tokkoome. Yaadaloota qubee dhaalota karoome asaaboon saafeetiin lammii koo tokkoome. Wareegama qaaliin fitte keeyyaama Oromoon tokkummaa jabeessaa tokkummaa injifannoon galuu fagoon sa'ii ammaa. Oromoon tokkummaa jabeessaa tokkummaa injifannoon galuu fagoon sa'ii ammaa.
Yoo dhaloonni gubee jajjabiito jenerashiin ammaa gootonni eeguutu bilisummaa keenyaaf kan abdannusumaa. Yoo dhaloonni gubee jajjabiito jenerashiin ammaa gootonni eeguutu bilisummaa keenyaaf kan abdannusumaa. Yeah, share good ame. Share good ame. Walid dachane jirra sagantaa keenya on time irratti wal arginu irratti waan barbaachisuu fi waan irraa dubbachuu qabu hunda tottolfadhee seenee jira Irree Miidiyaa. Studio Irree Miidiyaa seenee jira waan ta'eef obboleewwan tiyya ilmaan Oromoodhaa warri na daawwachuu jirtan akkuma na argitaniin share godhaa waliif dabarsaa. Egaa ardaa sagantaan keenya haala dhimma marii yeroo wajjii wal qabsiifnee Oromoo fi Oromummaas tursiisuuf sagantaa kaleessa qabadhee irraa dubbachuu ture irraa waan as deemaa jiru waan ummata Oromoo mudate biyya keessatti mootummaan nafxanyaadhaa diinummaa isaa mirkaneeffatee guyyaa adiin ilmaan Oromoo ajjeesuu jira. Kuni Oromoo hundaafuu ajandaa marsaa tokkoffaa ta'ee toora social mediaatii fi bakka adda addaa irratti ilmaan Oromootiif ajandaas ta'ee gaddas ta'ee argamaa jechuudha. Kanaafi wanni ani kaleessa osoo dubbachaa jiru irraa hanga tokko sagantaa kee gabaabsee irraa bahee waa'ee hidhannootii fi waa'ee woboo hidhachiisuu ilaalchisee hawaasni keenya amma dhibbaan dhibbatti persentii dhibbaan dhibbatti guutumaan guututti addi bilisummaadhaa akka hidhatu addi bilisummaadhaa hidhannoon akka diina Oromoo fi Oromummaa balleessuuf as nu deemaa jiru akka ofirraa deebisuu dandeeytu ilmaan Oromoodhaa humna qabdi waan jedhurraa dubbataa turre. Kanaafuu sagaleen kiyyas ni dhagama na fakkaata. Sagaleen ni dhagama. Hin dhagamu sagaleen. Sagaleen ni dhagama yoo ta'e ni dhagama naa jedhame. Hayyee humnati dabalee jira. Sagaleen humna hin qabdu turte. Maayikiinis narraa fagaateera. Maayikii ofirra deebisee jira. Kanaafuu sagaleen kiyya ni dhagama yoo ta'e ni dhagama naa jedha. Itti fufaa jechuudha. Obboleewwan kiyya kan amma seenaa jirtan seenaa isiniin jedha galatooma kuni Irree Miidiyaati. Sagantaa Irree Miidiyaa irratti qopheessee kan isiniif dabarsu ana Murteessaa Hajjiiti. Warroonni seentanii daawwachuu jirtan share godhaa. Hamilee waliif haa taanu, sagalees waliif haa taanu. Oromoon yeroo ammaa kana maal godhuu qaba waan jedhu irratti illee waliin haa mari'annu yaada jedhu qabadhee dhufe. Kanaafuu namoonni na dhageeffachuu jirtan share godhaa Oromoo hunda waliin ga'a. Wanni beeytanii ka argutti jirru anamma waan xiqqoo beeytanii ka dubbachuuf dhufe. Wanni ani irraa dubbachuuf dhufe haala qabatama biyya keessa jiru waraanni biltsiginnaadhaa ilmaan Oromoodhaa ajjeesuu gidirsuu hidhuun itti fufee hanga danda'ameen ammoo waraana Isaayyaasiitii fi waraana Eertiraadhaa yeroo ammaa kana biyya keessa akka facaasee jiru. Mootummaan nafxanyaadhaa naannoon Amaaraallee waraana Liyyuu Haayilii isaa kan dura Tigraayin ittiin reebsisu ture, ittiin gureessisu ture, ittiin ajjeesisu ture.
guutumaan guututti Oromiyaa keessatti facaasee jira jechuudha. Kanaaf Oromoon yeroo ammaa kana dhugaadha waan Walloo keessatti dalagamaa jiru arguu jirra. Hawaasni Walloolleen uummanni Oromoollee waan nuun jechuu jiranis ni beeyna. Sagalee isaanii ganamaa galgala dhagahuu jirra. Wanni amma barbaachisu Oromoon sangaa bitee maalii godhee jireenya waqtaa ta'e akka duraa sanitti jiraachuu osoof hin taane diina lubbuu isa baasuuf deemu ofirraa deebisuuf wanni Oromoon gaafachuu jirtu hidhannoodha jechuudha. Hidhannoo kana ammoo Oromoon hanga danda'een wal bira dhaabbatee gama waraana adda bilisummaa uummata Oromootiin guutumaan guututti gama hidhannootti deebi'ee hawaasni diina kana ofirraa cabsuu qaba waan jedhu gama hundaanuu ergaa dabarsuu jirraa jechuudha. Maaliif salphina keessa jirra akka biyyaatitti nuti kaleessallee biyya san biyya jenneeti abdannee hin beennu nuti. Maqaa Itoophiyummaa jedhuun Oromoon kaleessas akkuma ajjeefamtetti turte ardhas bara dhaloota keenyaatitti illeen Oromoon ajjeefamuu jirti jechuudha. Waan arguu jirru. Kanaafi Itoophiyummaan Oromoo yoo nyaatte malee Oromoo yoo barbadeessite malee waa takka faayidaas nuuf hin qabdu maqaallee nuuf hin qabdu jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa kaleessas ardhas qabsoorra jirti waan ta'eef addi bilisummaadhaa hidhannoo isaa gama deeggarsaa guutuun barbaachiseen uummanni Oromoodhaa deeggaree gargaaree hidhannoo barbaachisu itti kenneeti ilmaan Oromoodhaa diina ofirraa akka dhooguu qaban waan jedhullee yaada irratti dabaluu barbaadaa jechuudha. Gamanumaan namoonni gama WhatsAppiitiin yaada qabdan bilbiltanii yaada keessan irree miidiyaa irratti kennachuu ni dandeettanii. Bilbilli WhatsAppiidhaa isa kana isiniif kennaa naa obsaa. Irree miidiyaa lakkoofsi bilbila WhatsAppiidhaa kana dhimma yeroo irratti mari'achuun dirqama waan ta'eef namoonni yaada qabdan akka yoo jiraattan yaada keessan gama waraana hidhannoo irratti ilaalchisee Oromoon yeroo ammaa kana taargeetiin mul'anni keenya dirqamni keenya waraana adda bilisummaa Oromoo gargaaruu fi hidhachiisuu irratti waan jedhu namoonni guutumaan guututti itti amanee yaada bilchinna qabu waliif kenninee waliif hirree sagalee hawaasa keenyaaf akka taanu ammuma kanarraa dirqama waliif kennuu dirqama jechuudha. Dirqama walitti kennuu qabnu ammuma kanarraa barbaachisa waan ta'eef namootni yaada qabdan yaada keessanis nuuf kennaa gama koomentiitiin nullee ammoo waan yaada keenya dabarfachuu barbaannu isiniif dabarsinaa jechuudha. Egaa ani mul'ata yookiin ammoo kaayyoo adda bilisummaa uummata Oromoodhaa akka haarawaatti isiniif ibsuuf hin barbaadu ni beeytanii waliin beeyna. Yeroo ammaa kan addi bilisummaadhaa hidhatee bosona Oromiyaa guutumaan guututti qabatee qabsoo ajaa'ibaa irra jira jechuudha. Waraanni kun wanni isa barbaachisu rasaasa isa barbaachisaa, xiyyiiti isa barbaachisaa, nyaataaf dhugaatiitu isa barbaachisaa, caammatu isa barbaachisaa, yuunifoormiitu isa barbaachisaa jechuudha. Kanaaf Oromoon diiyaasporaalleen Oromoon biyya keessaa haalli diinagdeetii fi ekonomikaaliin yeroo ammaa kana biyya keessa jiru rakkisaa haa ta'u garuu qeerroon biyya keessa jirtu kakaleessa waggaa 6-7 darbe lubbuu isaanii kennanii mootummaa wayyaaneedhaa kaasan ardha qeerroo santu adda bilisummaa uummata Oromoo ta'ee hidhannoon bosona seenuu jira jechuudha hidhateetani. Addi bilisummaa waan biraa isinitti hin fakkaatina. Hiriyoota tiyya takaleessa na wajjin qabsaa'u turte qeerroon yeroo ammaa kana abdii mootummaa kana irraa kutachuu irraan kan ka'e waraana adda bilisummaa filatanii bosona seenaa jiranii jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa bakka jiru irraa qe'ee keessatti qeerroon teenya nyaatamuu irraa biltsiginnaan ajjeesuu itti taphachuu irraa hanga danda'ameen bosona Oromoon qabdu hunda keessattuu wal dhachiisuu fi wal gargaaruuf wal deeggaruun dirqama waan ta'eef ajandaan keenya kana ta'uu qabaa jechuudha. Ajjeesamuu jirra, yes ajjeefamuu jirra, hidhamuu jirra, yoonni teenya maneedhaa jiran. Oromoon adda afaan qawweetiin waan bulaa jiruuf warri faayidaa
sirna biltsiginnaa keessaa faayidaa qabu hedduun garaaf bitamanii sirnicha san keessatti ilmaan Oromoo cabsuu barbaadan. Oromoon garuu sirna san keessatti cabuu hin fedhu. Hanga danda'een dhidhiitachuu jira jechuudha. Mootummaa kana ka afaan qawweetiin bulu, ka afaan qawweetiin deemu mootummaan Eertiraadhaa daangaa cabsee hanga Oromiyaa seenu uummata Oromoo ficcisiisuuf waliigalteen biltsiginnaadhaa Abiyyi Ahimad hanga san gaheeraa jechuudha. Kanaaf Oromoon xiqqaa fi guddaa waan kana beekee salphinna ammatti deemu jirru kana keessaa bayuuf filannoo waraanaa isa dubbii ijoo ta'ee argamaa jechuudha. Hayyoonni teenyalleen qeerroon teenyallee ka yeroo kana ukkaanfamanii mana hidhaa keessa jiran Oromoon jabaattee irree godhattee yeroo afaan qawweetiin mootummaa kana gaafatte ummanni mana hidhaa keessatti ukkaanfame kunillee yeroo san bayaa jechuudha. Yoo bayillee bilisummaan baya mootummaa ta'uuf baya malee ammallee ganda keessatti deebi'ee mormaa ta'uuf miti. Mootummaa ta'an. Kanaaf Oromoon dirqamni amma irratti jirtu jaalmarroo gargaaruu, jaalmarroo hidhachiisuu, waraana bakka hundattuu ajandaa waraanummaa qabannee irratti hojjechuudha jechuudha. Mootummaan sirna dimokiraatawaatiin biyya hoogganu jedhu ilmaan Oromoodhaa kan harka duwwaa jiran ajjeesu jira jechuudha. Wanni mootummaa kanarraa dimokiraasiin yookiin ammoo mootummaan kun dimokiraatawaadha jennee sirna mirga sirraa qabaa fi dirqama narraa qabdaa wanni itti deemnuuf hin jirru jechuudha. Arginee jirra, beekannee jirra. Kanaaf filannoon Oromoon qabdu yeroo ammaa kana hidhannoodhaa ajandaan jedhu wanni beeytanii kaa mul'achuu qabuuf jechuudha. Addi bilisummaadhaa akkuma amma arguu jirtan kanaan bosona keessatti corroqa mukarraa bishaan goda jalaa bayu dhugee qabsoo isaa Oromoo bilisa baasuuf hojjechuu jira. Wanni kun waan nama boonsaati. Itti boonnee jirra, baay'ee gammannee jirra nuti. Kanaafuu Oromoon hanga kana argee, hanga kana beekee waan tokko yaadadhe Oromoo, waan tokko yaadadhe. Awwaale fedhii kiyyaa. Umurii dargaggummaan isee ofiif jiraachuu Ude soradhe ilmaan bultii mana dhaabbachuu Ofii kotti waaqadheeni siif joora halkaniif guyyaa Biyyaaf saba koof jedheeni awwaale fedhii kiyyaa Naadhaabsis mee bakka kanarratti naadhaabsis qoy naadhaabsis qeerroon kun lafaa baatee yookiin samii gadi butee miti. Qeerroon umurii qeerrummatti umurii dargaggummatti hojjadhee daldalee mallaqa argatee jiraachuun isa dhibeetii miti. Akka keenyaa kanatti daldalee hojjatee hatee jiraachuu dadhabee miti. Dhimmi Oromoo fi dhimmi Oromummaadhaa itti dhagahamtee gabrummaan saba keenya irratti jige, gabrummaan saba keenya irratti deemaa jiru dhaloota kanaaf salphina jettee qeerroon yeroo ammaa kana hidhannoo filattee jechuudha. Indoo Abbaay Tsahaayyeen waan jedhe tokkotu jira beeytu magaalaa Hawaasaa keessatti mootummaan isaanii ወልገይ ታኒት እንደው እነዚህ ቄሮች እነማን ናቸው እንጀደ ቤቴ ነምጭኩን እነዚህ ቄሮች የሚባሉት እነማን ናቸው እስቲ ቄሮቹን ሀምጡት ጀናን እንዴ ቄሮ እኮ አንድ ግለሰብ አይደሉም ነማ ሲያሳ ቤተኒ ከጀባ ተቆቱ እንጀለን ቄሮን ነማ ዱንፋ ተቆቲ ሚቲ ቄሮን ሐዋሳ ኡመት ኦሮሞ ከሰቲ ሚሊዮና ሻንታማን ቄሮ ትልማማምቱ ይላል ጉቱ ማንጉቱቲ ከቨሬጂ
baay'ina uummata Oromoodhaa miiliyoona 50 ga'utu ummata san keessaa maddee jiraataa jechuudha. Kanaafuu miiliyoona 50 fi miiliyoona 55 ummanni Oromoo baay'ina sanii yoo qabaate qeerroo jechuun miiliyoona 30 olitu isteejii yookiin ammoo umurii qeerrummaa keessa jiru jechuudha. Egaa qeerroon nama dhuunfaa tokko ta'ee qabanii itti geessanii hin danda'amu jedhaniin. Haasawa lammaa tokko si yaadachiisa. እንደው እኛ ቄሮን እንሆን እንጅል ከተባለ የስንቶቹን ቄሮ ነው ለወንጀል የምንሰጠው ወንጀለኛ የምናደርገው ጀደ ለማን ጎዴ ገሩ ኑኛቺ ሰቀብሶን ወርካባስ ካን ቄሮን ሄዱንሱን አርሳቲ ከፈልቴ ሰደርካ በርባቺሱ ዴሜ ለማ መገርሳ አፋን ኢሳ አረበሳ ተልፈቴ ዋሁንዳ ቀጀልፈቴ ቄሮ ሚሊዮን ሃንገነተው ዲኖምሲኔ dargaggoota kam wajjin jiraannuu fi haa jiraannuu fi jedhee deebiseef. Shororkummaatti haa dhoofnu jennaan shororkeessaa haa jennuuni qeerroon shororkeessaadha isaan jennaan qeerroo shororkeessinee dargaggeessi biyya keessa jiraateet humna jijjiiramaa akka ta'uu danda'u isa kamitu jiraaf adra qeerroo shororkeessaadha jennaanii jedhe ni yaadadhaan takka takkaan isinillee ni yaadattan. Arda qeerroo harka duwwaa qabsaayaa yaate santu qabsaawee isaan bakka saniin gaheetu filannoo isa irraa dhumaa adda bilisummaa Oromootitti dabalamanii hidhannoo filatanii jechuudha. Qeerroon hidhattee yeroo ammaa kana bosona jirti jechuudha. Qeerroo kaleessa qabsooftee aarsaa hedduu kaffaltee isaan achiin geette arda qeerroon hedduun isaan irraa abdii kutattee waraana filattee gaara seenuu jirti jechuudha. Ammas taanaan qeerroon harka duwwaa hin dhumu hidhatee hidhannoon mootummaa kana itti mul'isaa jechuudha qeerroon. Harka duwwaa itti mul'isee jira. Kanaafuu qeerroon asirratti isin arguu jirtan kun qeerroo kaleessa harka duwwaa qabsooftee jijjiirama dhabilsaginnaan itti jijjiiramtee warrootni kaleessa harka dhiigaa warrootni harka dhiigaan dhiqatee turetu adda qulqulloo fakkeessan qeerroon isaan adda hidhatee argitan kanatu kaleessa harka duwwaa qabsaawee isaan achiin gahee jechuudha. Harka duwwaa egaa arda qeerroo teenya yoo hidhachiifne bakkattuu qeerroo teenya yoo hidhachiifne ilmaan Oromoodhaa wanni hin bilisoomne hin jirtu jechuudha. Akka gaanfa Afrikaatitti baay'inaanis haa ta'u lafaanis haa ta'u qabeenyaanis haa ta'u ilmaan Oromoodhaa sadarkaa ummata qabu jechuudha. Sadarkaa warra qabu jechuudha uummanni Oromoodhaa. Kanaaf Oromoon guutumaan guututti ilaalcha mul'ata gama sanii qabaatee qeerroo kaleessa harka duwwaa qabsooftee sadarkaa kanaan geette yoo hidhachiise aarsaa maletti Oromoon ni bilisoomte jechuudha yeroo gabaabaa keessatti. Kanaaf qeerroon arma isin arguu jirtan kunniin ijoollee kaleessa harka duwwaa qabsaawaa turte ka osoo jiraachuu barbaadan osoo barnoota barachuu barbaadan akka barbaadanitti silaa ka jiraachuu fedhan arda dirqamni gabrummaadhaa bilisummaa hawaasa keenyaa san fedhanii bosona seenanii jechuudha. Egaa ilmaan Oromoodhaa akkamitti adda bilisummaa hin gargaarre akkamitti adda bilisummaadhaa fedhaa fi faayidaa isaanii waan isaan barbaachisu waraana xiyyiitiidha kan itti bin toltee fi waan barbaadan irra rafanii toltee fi waan isaanii tole hin nyaatanii waan diina ittiin cabsan sibiila hidhannoo xiyyiitii akkamittiin gooneef Oromoon. Kanaafuu Oromoo waan kanarratti akka hojjettan waan kanarratti akka dalagnu qeerroo biyya keessaa akka dammaqsinu yeroon sun ammaa jechuudha. Maaliif waraanni biyya keessa seenee jiru waraana Eertiraatiif waraana nafxanyaa Liyyuu Haayiliiti. Osoo waraana Oromoodhaa osoo ta'e Liyyuu Haayilii Oromoodhaa osoo ta'e hanga xiqqoo waliif birmachuuf yookiin ammoo waliif rifachuun takka jiraachuu ni malti akka argan itti dhukaasanii ajjeesan jennee tilmaamna. Fakkeenyummaa Tigraay keessatti mul'ate Tigraay keessatti godhame Oromoon achirraa fudhachuu qaba jechuudha. Rakkoon achitti isaan mudatte san osoo Oromoo hin mudatin Oromoon karaa hundaanuu qabsaawee badii adeemsifamu jiru sanyii duguuggaa nurra raawwatamu jiru kana gama addunyaatiin illee dippiloomaasii irratti hojjetameet ummanni Oromoodhaa biyya keessatti dammaqinaan of eeguu qabaa jechuudha.
ummanni kun bar haadhaa fi haadholii shamarran xixiqqoo Tigraay keessa gudeede. Ummanni liyyuu haayilii Amaaraatiif Eertiraadhaa hawaasa Tigraay ji'ootan sadan darban waan godhan waliin beekna argutti turre. Gochi akkasii sun Oromoo irratti akka raawwatamuuf Abiyyi Ahmad namicha diktaatera ofii isaatiifu diktaatera Isaayyaas walii mallatteessee yeroo ammaa kana waraanni isaanii biyya keessatti faca'aa jira jechuudha. Kanaaf Oromoon arma booda waraana isaa hidhannoo isaa tolfateeti diina kana barbadeessuu cabsuu qaba jechuudha. Amma yeroo itti rafnee bulluu miti. Yeroo itti haasawaa darbinuu mitillee. Miidiyaa kavareejiin Oromoo ni barbaachisa. Miidiyaan baay'achuun Oromoo ni barbaachisa. Sagalee itti olii taana. Wal dammaqsina. Anadha jiraadhee jireenyadha gaarii keessa jiraadhutti burwaatti godhadha jedhee tilmaamadhu hin qabu osoo hawaasni keenya cunqurfamutti jiru. Tartiibni sagantaan hedduun itti dalagamee itti saganteeffamee waraana Oromoo seenee Oromoo cabsuuf deemu. Barkaleessallee hawaasa keenya Wallagga keessatti waan isaan godhaa turan ni beeyna waggaa 3 waggaa 2 darbe. Haati teenya gudeeddamtee jirti. Shamarran teenya gudeeddamtee jirti. Daa'imman nurraa fixan Wallagga keessatti. Hin beeynu kan. Hin beeynu. Ar'allee sanuma godhuuf sanuma dalaguuf maqaa shanee jedhuun Wallagga irraa eegaluuf deemanii jechuudha. Kanaaf waraana isaanii takka takkaan Amaara irraa fi Eertiraa irraa seensise namichi kun. Diinni kanaa olii hoo maaltu jira? Diinni kanaa olii hin jiru jechuudha. Biltsiginnaan hawaasa sarkaan qabdu, qeerroo sarkaan qabdu. Sabaaf sablammii biyya sanillee yeroon booda harkaa qabaachuuf hin teettu jechuudha. Sabaaf sablammiin biyya san keessaallee harkaa ba'u jira. Maaliif mootii gowwakaa mootii bilchina bulchiinsaa nama qabalee hoogganuu hin dandeenye nama kutaa gandaa hoogganuu hin dandeenye biyya san hooggana jedhamee yeroo laallamu ummanni ofii isaatii ofitti deebi'ee ofitti taphachuu jira jechuudha. Wanni inni galgale haasa'u waan biraati, wanni inni ganama haasa'u waan biraati. Haasofni isaatu akka nama bulchaa tokkotti akka nama ministeeraatitti waan irraa eeggamu miti. Kana kaleessa tuffanneerra darbineerra nuti. Girrisaadha jedhanii maqaas nu moggaasanii jiran. Essee baga girrisaa ta'an. Baga girrisaa ta'an. Haanuun jedhanii waan fayyadan haanuun moggaasanii. Garuu ammoo dhugaa qabnaa baay'ina qabnaa ni mooyannaa jechuudha. Yeroon kana jedhu hoo tokko taanee afaan qawweetiif adda bilisummaa uummata Oromoo cinaa yoo dhaabbanne qofaadha yeroon nuti mooyanne. Akkanumaan akka duraa waggaa 5-6 darban qofa irraa dubbataatti wanni beeytanii kaa ta'u hin jiru jechuudha. Kanaaf namoonni nu hordofuuf jirtan sheer godhaatii waliif dabarsaa. Sheer godhuun waa baay'ee miti. Hin ulfaatu, hin jabaatu. Odeeffannoo waliif qooduudha. Kanaaf sheer godhaa. Hawaasni keenya ka biyya keessa jiru guutumaan guututti rakkoo as deemu jiru akka hubatu waraanni addaa akka Oromiyaa seenaa jiru haa hubatani. Haa hubatani. Sorry, kaameraan narraa bu'ee ture. Yaa kaameraan narraa bu'ee dhiifama. Kanaaf hawaasa keenya ijaaruu dammaqsuu qeerroon teenya hanga dandeetteen haa hidhattu. Seenaa akaakilee teenyarraa xiqqoo waan isiniif ibsu qabaan. Bara kaameraan hin jirretti, bara feesbuukiin hin jirretti, bara yuutuubiin hin jirretti, bara tiwiitarri hin jirretti akaakileen teenya qabsoo hadhaawaa godhaa turan. Yeroo impaayerri Itoophiyaa tursiisuuf mootummoolee gurguddaa irraa rasaasa gurguddaa, rasaasa jajjabaa, rasaasa hammayyaawaa ta'een akaakilee teenya reebaa turan
bara sanittuu akaakileen teenya hin cabneef hin deebineef ka tumaalessa qabu tumaalessa isaa gurguree ka sangaa qabu sangaa isaa gurguree hanga humna isaatitti hidhateet diina ofirraa tiksaa ture. Oromoon ammoo qaccee haga qaccetti diina kana ofirraa dhooguuf ofirraa cabsuuf hanga danda'een waan qabuun hidhachuun dirqamaa jechuudha. Ta qabdu ammoo ol kaayadhu. Waan as deemu jiru arguu jirta. Tigraay keessatti waan dalagame arguu jirtanii. Rasaasni biyya keessa deemee isinitti dha'u ka Oromoo isinitti seenaa ka Oromoo fuudhanii bakka biraa geessan. Ummata afaan Oromoo beekuu miti, ummata afaan Oromoo dubbatuu miti. Ummata sin beekne ka seenaa duudhaa kan kee hin beekne ka afaan kan kee hin beeknetu si keessa jiffameera jechuudha biyya kan kee keessatti. Kanaaf hanga danda'ameen ergaa barbaachisu waliif dabarsaa hawaasa keenya jajjabeessu hawaasa keenya dammaqsuun dirqama ta'a jechuudha. Social meediyaan illee karaa dippiloomaasiitiin qabsoon inni godhu guddaadha. Hayyoonni hedduun, qeerroon hedduun, girrisaan tiyya hedduun waa hedduu godhu jiran gama social meediyaatiin. Gama social meediyaatiin already biltsiginnaa mooyannee jirra. Mooyannee jirra itti mul'ifnee jirra. Waliigalteen keenya, tokkummaan keenya, tiwiit godhuun kabareejii Facebookiidha akka itti qaban akka itti irra qabsoomne gama dirree social meediyaatiin biltsiginnaa kuffifnee jirra. Amma garuu akkuma social meediyaa irratti ummatattii tana mooyannee zeeroo galchine qeerroo teenya ta biyya keessaa illee akka hidhattee adda bilisummaatti akka dabalamtu addi bilisummaa akka jabaatu mul'anni adda bilisummaadhaa karaa hundaanuu akka cimu ergaa waliif dabarsinee karaa saniin illee isaan zeeroo godhuu ni dandeenya jechuudha. Qaamni ani humna qaba jedhu kan mul'ata hawaasaa of keessaa hin qabne biltsiginnaan hanga feete yoo jabaatte illee akka kuftuun amanaa Oromoo. Mul'ata hawaasaa of keessaa hin qabdu, hawaasa of harkaa hin qabdu. Isaan keessatti mul'anni Oromoodhaa duwwa. Waan Oromoo fakkaataa of keessaa hin qaban. Karaan biltsiginnaan irra deemtu hundinuu qore. Karaan biltsiginnaan irra yaatu hundinuu mismaaraaf Oromiyaa keessatti. Maaliifi waan Oromoo fakkaataatiif waan Oromummaa mul'isaa ummata kana keessatti argine jechuudha. Kaleessa illee Oromoof diina irraa dubbadhee ture kaleessa. Ummanni kun nuuf haarawaa miti isaan beeyna. Ganda irraa haga godinaa, godina irraa haga federaalaa warrootni jiran warra ilmaan Oromoodhaa, hayyoota Oromoodhaa, beektota qeerroo jajjabduu dabarsee kennaa ture. Warra ilmaan Oromoodhaa sabboontota hedduu biyyaa yaasitu aangoo jajjabaa argatee hanga sadarkaa federaalaatti ol guddateetiin adda jabaa of godhuu jiranii jechuudha. Isaan beeyna nuuf haarawaa miti isaan. Kanaaf Oromoon sirritti irratti baree irratti beekee gama danda'e hundaanuu qabsoo itti godhuu qabaa jechuudha. Kanaaf dhimmi yeroodhaa kan yeroo ammaa kan Oromoof ajandaa ta'eeti jiru ajjechaanii fi hidhamuunii fi akkaataan biltsiginnaan Oromoo irratti raawwataatu sun akkuma jirtutti taatee jajjabinni Oromoodhaa, qophiin Oromoodhaa waan kan ofirraa deebisuuf maal godhuu qaba waan jedhu irratti yaada kana kaasee jechuudha. Salphaa isinitti hin fakkaatina Oromoo. Biyya qabna, lafa bareedduu, lafa magariituu, Oromiyaa. Gandi dhagaa qabu, gandi lafa jedhee dhagaa qabu aarsaa hangam akka irratti kaffaleef irratti kaffalu jiru arguu jirtan fagoorra. Garuu Oromiyaan akkasii miti. Kanaaf as deeman. Ani ka Oromoo ta'ee biltsiginnaa keessa jiru ka sirnicha san irraa ni fayyadama jedhee afaan banee deemu namoota Oromoo ta'e
hedduu ka'an beeku ni jiran. Hanga danda'ameen dhiibbaa barbaachisu gama danda'ameen hundi keenyaatu raggoonee mootummaa kana jalaa baasu. Maaliif mootummaan kun mootummaa Oromoo miti. Sirnichi sirna Oromootii miti. Kaayyoo fi akeeka kaaya Oromoo of keessaan qabu. Kanaafi Oromoodha kan ofiin jedhu sirna san irraa fayyadama jedhee garaa isaatiif jedhee kachi keessa jiru. Boru ka haadha isaa itti dhabu, boru ka abbaa isaa itti dhabu, boru ofii isaatii huuka ofii isaa itti dhabu sirna san keessatti maal godha? Yeroon dammaquu hin qabu. Kanaafuu yeroon akka dammaqu dhiibbaa san irratti illee godhuun barbaachisaadha jechuudha. Tarsimoo qabsoo siyaasaa gama bilchinna qabuun itti deemutu dirqama jechuudha nuuf yeroo ammaa kana. Isteeppiin tokkoffaan waraana. Waraanni keenya adda bilisummaa uummata Oromooti. Isteeppiin lammaffaan diinni kan kee kam, firri kan kee kam. Adda baafatta. Reeshoo isaa erga addaan keetteen booda gama ejjennoo fudhachuutti deemtaa jechuudha. Nuuf salphaadha. Kaleessallee qaamota ilmaan Oromoodhaa miidhaa turan achi keessa teennee saaxilu turre. Ni adabattamu na adabattu. Hin adabattu taanaan ejjennoon sirra fudhatamu hanga kana shallagdee fi herreegdee keetta. Sababii waliin akkanumaan cal jettee hin deemtu. Sababa waliin rakkoo waliin ibsitee fi ni didaa. Ganda keessa fiigee ilmaan Oromoodhaa akkuma armadura waggaa 27 san ni dalaga yoo ka jedhee deemu yoo taate rakkoo isa duuba jiru rakkoo itti deemu itti himnee bulchiinsa sirna biltsiginnaa keessaa akka harka kaafatu obboleessa kiyya yoo ta'es ka ilma Oromoodhaa itti himnee deebisuu itti himnee ni didaa. Nagayatti haadhatii yamaaf hin taane an hin beeku. An hin beeku wal hin beeynu. Kana qabsoon godhamuu qabu jechuudha. Kanaafi waa hedduu kaasee tokkoffaa deeggarsii waraana adda bilisummaa uummata Oromoodhaa qeerroo yeroo ammaa kana hidhannoon bosona jirtu eenyufa waan jedhu irratti kaafnee turre. Mootummaan biltsiginnaadhaa qeerroo diinomsee qeerroo shaneedha jedhee biyya keessatti maqaa shaneetiin ajjeechaan hedduun ilmaan Oromoo irratti raawwatamu jira. Inboxiin nu seenu heddu. Inboxiin nuti arginu guyyatti maqaa adda bilisummaa shanee jedhuun nu ajjeesu jiran maqaa shaneetiin ajjeefamu jirra jedhan. Confusing the convince waan jedhamu haala mootummaa diktaateraa keessatti kana jedhee isiniif hin kaayuwan. Mootummaan kun maqaa sii moggaasaa achiin booda immoo ofii isaatii confused ta'ee si dhayaa jechuudha. Sanuma dalagu jira hagammaa. Mootummaan kun tasgabbaa'ee akka mootummatti biyya hoogganuu hin dandeenyu. Mootummaa biyya hoogganuu hin dandeenyu kun mootummaa bilchinna qabu miti. Every time, every day confused dha wanni inni godhu hundinuu waan ummata fakkaataa miti. Biltsiginnaan mataa ofiitiifuu waliin galan. Kanaaf girrisaa tiyya jabaadhaa. Qabsoo keessan itti cimsaa. Waan arma dura darbeerraa barannee waan itti miidhamne arginee amma wanni nu baasu waraana qofaa. Waraana keessan gargaaraa. Adda bilisummaa cinaa dhaabbadhaa. Bakka jirtanitti wal ijaaraa. Nulleen magaalaa kana keessatti hanga danda'ameen wal ijaarree ijaaramnee jirraa. Tarsimoo akkaataa ittiin ijaaramnee magaalaa kana keessatti sochoonuu qabna. Kanaafuu dhaamsi kiyya Oromoon bakka jirtu hundattuu wal ijaaranii mul'ata waraanaa qofaa qabaachuudha jechuudha. Kanatu Oromoo bilisa baasa. Girrisaati. Fitadde. Namni yaada qabdan yoo jiraattan isinirraa hodhaa. I think sa'aatii malee seenillee namni hedduun seenanii jira waan ta'eef boruu haala tokko tolfadhee namoota asirratti affeeree dubbisuu qabus qopheeffadhee dhimma kanarratti isiniif seena waan ta'eef Oromoo jabaadhaa wal jabeessaa isiniin jedha. Eegaa sagantaan keenya kanumarratti golabama. Sagantaa kana qopheessee kan isiniif dhiyeessan murteessaa Hajjiitii irree miidiyaati.
kanaafuu jabaadhaa turtii gaarii nagatti bulaa nagatti oolaa walii dachaanaa bye bye